Haa cabsi, naa cabsi. Cabsi. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Abdi fayyaa qabdaa? Haa? Cabsi daddafiiti maal beena jaan jirtu cabsi. Abbaan dhimma waan kana hojjeteeyu dhiisee biraa kute ati wanni darsa kee guurrattuuf maal? Meeshaan kiyya waan siyaati hoo ganaa mana cufanuu ta'e. Yoo mana cufan Ati meeshaa si cinqee? Meeshaa na cinqee. Wallahi ilaala akka yaabdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota furtoota keenya, hundi keessanuu baga naganuu jiraattan isiniin jenna. Guyyaa har'aa viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhiyaachuuf deema. Viidiyoo kanatti akka gammaddan abdii guddaa qaba. Viidiyoon kunis maal yoo jettan, imaariin hin beektan. Isa kana har'a boochisuudhaaf deema jechaadha. Yoo rabbi na milkeesse jechaadha. Ajaa'ibatti jechaadha. Prank ajaa'ibaa kana qopheessee fi prank ajaa'ibaa irratti dalaguuf deema. Saniifuu itti bilbilee, dubbiin dubbii lubbuu namaatii, daddafii koottumee maan akkana akkana jedhee yaanii akka nama waan bu'aaru ta'ee itti bilbilee jira. Tole, ni dhufa ammaan tana naan jedhee jira. Yeroo inni dhufutti kaameraa kiyya dhoffa, prank ajaa'ibaa irratti dalaguuf deema jechaadha. Yaadni prankichaallee maal yoo jettan, kabajamtoota furtoota keenya, masaanuu lamaantu asitti isaanii wal lolaa jiru. Takkatti hajjiin dha'ee gara fuula rabbii wabbaafachiise. Waan godhu wallaalee waajjira poolisaa dhaqnee poolisaa waamnamoo, nama keenya waamnamoo, maal goonaa, maal maal jedhaanii, mee waan inni naan jedhu, mala inni naan maal waliin kan daawwannu ta'a jechaadha. Hamma dhuma sagantaa keenyaa na hordofaan affeerraa keenya. Seena. Seena abboo, banaadha. Maal ta'e? Maal taasisan? Nama qabee nama itti bilbiladhu dhabee si bilbiladhe seetamoo maal? Maali maali, maal maal ta'e? Salaam salaam salaamtaa godhi, salaamtaa godhi akkas. Akki nama itti bilbiladhu dhabee si bilbilee seetamoo, lubbuu namaatii daddafii qoqqataa. Maali lubbuun namaa kun? Lubbuu Warri seeraan naan ba'a lubbuun namaa. Waa lubbuu namaatii fi daddafii kootu si hin jenne. Lubbuu namaa naan jette, bara akka safaa tokko naan jette. Keef akka safaataa tokko naan jette, telefoonaan si akkas hin jechuuf safaataa. Lubbuun namaa maal taate, fayyaa qabda, ilaalee si akka. Maali maali, isa dhugaa dhiisna waan akkana maal naan jette, uummata harja binnaa seenu waan naan jette. Yaa ati, waan dubbadhu wallaalee, waan godhu wallaalee, buleessa kiyya. Maaltu maal ta'e? Ijoolleen masaanuu lamaan wal fixxee ni beektan fakkaate. Masaanuu lamaan wal fixxee, ajjiin jidduu seenee takkatti dha'ee, takkattiin bobbaafattee jirti. Deemtee jirti siin jedha gara fuula rabbi. Mucaan ammoo asii baafatee jira. Maal as? Dha'ee gagga'icha itti cufee deemu osoo itti hin cufin jedhu. Anama barrii bana hoo jedhu, barrii wonna eenyu qulfii wonnaa hin jedhu. Barrii harkaan qabe. Achi deemee barrii harkaan qabee jira. Amma hooma ta'uu wallaalee, lafti tun naa marti. Mucaa deemu telefoonni isaa cufa. Samaan asaartu. Ha? Sila dhugaadha. Keessirraa dhugaadha. Ani biyya sanirraa kanarraa dhugaan taane, biyya sanirraa maal jedhee achi asis himamu. Abdii, waan akkanaatiin sabaatanii waa. Kee waan akkanaatiin safaatan, ati maal taate? Takka waan xiqqootu jirnaan safaatamatti kun amma maalu abbaa biyyaa ta'a, nama mee maal ta'a? Amma Sa'iidii fa bilbilee kan sin deemniiti gataa, Sa'iidii fa bilbilee poolisii haa haga poolisiin dhuftee waan kana maraan martu akkanaa godhamu, maal kiyya ta'a mee nama? Balbala kun wannaa godhe, harkaan qabedhe qaata wannaa godhe. Allah masaanuu isin jettanii waan takka illee beeku kan isin du'anii hin beekun siin amma namaa si waa ta'ee jiru. Ee, ajji dhahee isin jedha, ajji dhahee takkatti waa godhe isin jedha. Samaala. Lixxee itti mo'atti. Du'ati maal isii goota baala? Keef maal si goota? Waan gormaatti maal taate, nama gara fuula rabbii nama as keessatti. Ati immoo asii maal gootan hin jiru? Kee maal maal godha, anama poolisa waamamoo maal godha jedhee si waamaa jira. Wanni as irratti dhugaadha shoo. Ee, dhugaadha, maal godha amma, maal goona, waa poolisa waamamoo, uummata keenya ka as jiru waamee itti himamoo, maal godha? Amma nam tokko dubbata. Almi waa si gaafadha, waa ta'aa dubbachuuti. Nama asii waa ta'e nama. Nama asii waa ta'ee, namatu dha'ee asii waa ta'ee as keessa jiranii isin jedhaa jira. Balbala banuun Biraa tuqxeeti. Tuqee akkanatti itti cabsuudhaaf ittillee cabsa jedhee akkana goggodhee goggodhee godhee naa cufamuu naa baramuu dide. Lola hotel. Maal? Ulaa harkaan tuqxe. Harkaan tuqee. Wallahi. Ishaaraa fiimu. Atiin kun dilanuu ahmaqa. Maal? Ulaa nama maaltu harkaan si Kee maaltu harkaan susiise, namni garaa si nyaatu, namni deemu. Amma mee maaluma godha jedhee amma jechuun nama bilbilamoo maal godha? Amma gabaabduu mana kana keessa nama waa ta'e naan naan ta'ee jirta. Ee, tama ta'eeti nama hima qo'a telefoona irra taa'e. Aboo, maali telefoona irraa kattaa, nama asii waa ta'e amma dubbii guddoo hin danda'u. Ee, nama waa Illaa deemu bitaakaa ta'e fudhadhu as keessaa beeku mana kana keessaa sun amma ifoo jaanallee warraatu deemta, amma ifoo jaanallee sittiin daa'ima geessu deemta, waraqaa ta'e fudhadhu dubbii amma isheetiin deemu kiyya waraqaa fudhadhu dubbii. Eessa? Obbo Isa maallaqa qabda mana keessa. Ee. Ulaa teessee fudhadhu deemu kan mas keessa. Garam deemu? Gabbaye gabbaye alatti sii maakana deemtu gabbaye. Laa, natti himamu asuma Astaghfirullah alazim, ya Allah asturna. Natti himi. Gabbaye. Garam baay'ee. Beekati afaan ati beektu ni sii. Ulaa harkaan tuqee naan jette taakkachi. Namni badii hojjetee ufu bakka tanaaf baasee hote. Amma yoo asitti fakkeenya poolisiin si dhufte adeera kiyya harka keeti kaacharra bu'u harki kee kaa maarree maarree ulaa qabadhee maarree ittiin itti adeemsitu kun. Hanga dubbiin tun adda baatutu namni hidhaa quufu si adeeroo tanaafu lalamma deemiti mana kee keessaa waan fudhattu waan qabdu fudhadhu gabbahi jala. Ifotti nallee warra deemta. Booda hoo akkam ta'a? As keessaa baata. Ee garamiin karaa garamiin. Almi masumaa deemta deemu. La garam deema. Anaa takka deemtu naa si godha nama sirra si dogola. Dhageessa anaa namas keessaa si baasu si godha. Haa cabsi naa cabsi. Cabsi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Abdiiti fayyaa qabdaa? Haa cabsi daddafiiti maal beena jaan jirtu cabsi. Naa cabsi meeshaa guurraa. Hayi makiinaa fidi. Ati koo dura fayyaa qabdaa dura. Maal? Aboo waraqaa ta'e bitaaqaa ta'e eenyummaa waraqaa qabdaa mi san fudhadhu maallaqa qabaatti fudhadhu gabbeessi jira. Kana kan goota baattee sitti hin taane. Kee kanneen dhiisee Bakka asin lubbuu namaatiif waa deemu. Laa laa lubbuu feetoo taate meeshaa dhiisee deema maal jedhamu ture. Hayi mataa siin gara kulitti. Hayi ani maal wanni si waame haati na gargaartu si waame dha. Fayyaa daddafi maal taate sa anuma na ajaa'ibaa irraa. Sii bara. Laa ati fayyaa hin qabdu. Kee fayyaa qabdu walii caccabsi daddafi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Kana hunda fudhattee deemu deemtaa? Hayi daddaf kanneen kanneen wanna bakka itti godhu. Daf. Dhaabbi mi'a siima. Dhaab. Asitti namaa waatee itti namaa asii waasitee ani yaabadhu. Odoo kanaan deemtu ati. Mee eessa deemu deemtu maali? Eessa deemu? Bara kan buuteetiin bakka keessu. Anu manaa bakka keessu si barbaadu deemu. Kee bakka of keettu anaan si jedhee hin baafadhu naan jedhaa jiru. Qorqorroo fi darsaa kana wal qabdee eessa deemtu hantu baate maan tana kana. Odoo kana rollii battuu asii yoo adeera kiyya. Bara maan tana faana teeti. Ati meeshaa- Anaa waa balleessee chaayiltaa gurbaa kana fuudhattee deemte maatti keessa namni alma kana tuqaa sarki anaa waa ballee. Maal goota rabbi sodaatu jiru. Eega akkas taate ta'ii ijoollee teenneen bilbilee haa dhufanii haa mana kana cabsanii waan as keessa jira haa laalanii akka ittiin taatellee haa laalanii qaba. Akka Meeshaa guurachuu dhiisnee baduu irra yoo nama itti waamne yoo sin jedhe bara amma hajjiin illee badeeni amma yoo nama itti waamne yoo ta'a sun sii ta'a. Na dhageessa asin namaa baatee jechaa jiraame nama kana ifiifuu warra mootummaan dhufee akka malaa godha. Kanaafuu adeera kiyya na dhageessa. Ati imma booda waan namni hojjeteeni ifi itti seenta deemtee. Abbaan dhimma waan kana hojjeteehu dhiisee biraa kutee ati wanni darsa kee guurrattuuf maali? Meeshaan kiyya waan siyaate hoo ganaa mana cufanoo ta'e yoo mana cufan Ati meeshaa si jinqee? Meeshaa na cinqee. Wallahi ilaa akka yaabdi. Kee kana Amma ati deemta moo deemta? laa ni deema amma akkam goonaa. Ani hojii warratiin kaan ammaa tana hin dhaabbadhu si bakka kanaatiin dhaabbadhu na siin jinqabu. Keefi. Ana siin dhaabbadhu siin jedhin deema amma deemta gabbaata waraqaa fudhatte. Nama as keessaa si baasu nama bakka si godhu siif hin godhu yoo sii taate. Laa amma meeshaa hoo jedhe yaa nama meeshaa. Meeshaa aboo mee boosii fi meeshaa ta'e oo meeshaa ta'e rabbi sodaadhu mucaa. La firaasha fa'oo jedhe algaa fa'a. Firaasha si achi isaa deema miti. Keef na nyaachisa. Bakka dheetetti firaasha akkasii kan naa godhamee deemee gabbee kee gabbee. Tayyib hajji eessa qabsiisa? Yaa isa inni suuta barbaadama saniif yaaddee tuma deemta as keessa mana mana gabbee. Aboo rabbi sodaadhu mucaa as keessatti hojii na nyaachisi. Adeera si jecha nyaatamu. La qoon maali nyaatamtaa miti qoon qoon amma kan deebisette Aboo namarratti si dawwala nama as keessa. qootu qootuun deebisnaa ta'a. Maali sochii deebisaa nu deebisi maallaqa kee hoo maallaqa qabdaa mana keessaa? Haa? Qabdaa maallaqa? Aboo namuma keenya kana yommuu abarsiifnu dhiiru. Maallaqa yoom hunda fuudhamu xiqqoo suuta fuudha. Maallaqa hundoo fuudhamu xiqqoo fuudha. Yaa waan qabdu fudhadhu abdii rabbi si dabalu. Haa? Waan qabdu fudhadhu. Uffata hoo? Uffata hoo jedhee reefu uffata uffadhu. Sii bara. Aboo calli waan qabdu fudhadhu adeera gabbee haa nama wanti si jennu. Sawwaa akkasii goon obboleessa. Laa uffata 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 uffadhu. Adeera kiyya uffata fikkaa gabbee isa mucaa nama waa maali si mana maali hamte? Hayi maal asunni? Birrii wayiitu bara hajjiirraa qaba. Laa taajjiirraa qabu akkam godha? Qoon bilbiliniiti. Taajjiirraa qabu maal godhaa jedhe? Taajjiirraa qabdu. Akki gootu. Qiyaamaan irraa fudhatte jahannama keessatti. Si taate keessatti. Keef maal? Achitti irraa fudhattaan siin jee. Adeera lubbuu ta'e baafta moo akkami? Hin baasee. Hayi. Maal taate? taate isa imaan. Yoo lubbuuti hawaasa birrii akkam godhe. Awwaara biyya as keessatti mucaa si hojii akka safiyyaa qabdaati ni maraatte adee. Yaa kootu cabsina. Kootu cabsina. Ulaamu. Waajjira poolisaa deemnee waan waamnee haa argan yoo nu waamne namni waa tuqamu. Ee bakka tanaa deemiti. Sanillee akkaataan itti godhan kophaa jirti. Sallaan ati keessaa sii beeyti akkaataan itti asin nama erganni jirti akkaataa ta'etti kanaa miti. Akkaataa ta'etti kanatti dura if barii godhi dura nama qulqulluu if godhi haas keessaa. Waan kana keessa dura nama qulqulluu if godhi si jechaa jira qabdi. An hammeenya qabaaddeeti kan inni asii deemsi jechaa jiru. Bar wanni si jechaa jiru dura warxaa keessa seente kana keessa if baasiidha jiru. Baata kalas diddee. Keef diddee. Yaa kee namni if wajjin nyaachisuu deemta arba. Amma an dhiifama wajjin amma hin deemu hin deemuti. Atillee asuma teenneeti akka poolisiin dhuftu asuma teetta. Adara. Anuma fedhi Hussein. Hussein. Taa'e. Asiin sii seenaa. Taa'e. Dhaggeeffadhu akka poolisiin dhuftu asuma teennee nu waan kana keessa harka qabnu maal maal jennaan. Poolisatti ni mancha. Ani itti hin bilbila waajjira poolisaatti. Maaliif haa dhufanii atillee ee inni nu na waamee atillee isaa ragaadha jettan. Kan bakka wannaan barbaadan. Maata, wayyaa maata, doo bartaa. Anumaa fedhi harkaan qaba. Wayyaa umbiraata. Laa kootu kootu. Walla kootu. Anumaa fedhi harkaan qaba. Anumaa Anumaa fedhi harkaan qaba. Hayya harkaan qaba. Olam. Abdi kamta deemta. Kee akkam ta'uu deemta. Inuma waan biraatiif na yaamtee wati. Laa dhugaa waan biraatiif miti. Laa waan biraatiif na Laa balbala harkaan qaba. Waa balleessitee maqaan irraa qabu na yaamte. Laa inuu yoo ati hajii wajjin jirtanii inuu fakkaate durumarraa. Kalaas. Qoda laa bar. Maal? Hayya. Maal? Osee ni kare. Abdi samaa laa Kee maal haasaa kamaa? Hayi namni an durumaa yoo hajii isaa waliin jiraan an jedhee jennaan si waamta dhugaa. Amma haga poolisni dhuftee anallee haa ta'u sillee haa ta'u waa hunda qorattutti ati as teetta jechaadha. Hoo hin bilbilaa asuma teetta. Maaliif nama as keessa hayi? Maal ta'a akkasiin jiru. Ati ma akka rakkoo ta'e tana furmaatatti si godhuuf na yaamte moo? Abbaan furmaata. Rakkoo mataa guutuuyyuu furmaata ani itti godhuuf deemu mushatti dana goota. Maaliif? As teessee furmaata itti godhaa dhuga? Haga waajjirri haga poolisiin dhuftu as taa'e. Hajjiin naan jedhe ani. Ulaa tuqee naan jette gisee dhufe ana ammoo ulaa tuqee naan jechuun keessan maal ibsame ati gisee? Ati Haga warri haga jarri dhufanii haga poolisiin dhuftee hajjiin waliin jirraa naan jedhe si baanee jechaadha. Awwanni si waan kana natti hin ta'u natti hin tuuf si waame. Arrakkina keessa wayiitu jiru. Hayyee. Kanaafuyyuu. Fuuf mee haasaa. Kanaaf hajii wajjin jirra naan jedhe jira. Kanaaf waa hajii waliin jira jedhee waajjirri poolisaa dhufee waan kana haga adda baasu ati gas taa'u kanu. Amma an jira bilbilaa jarri waan feete hoo an balleessee jiraadhe waan kana keessa an harka qabaadhe nan taa garagalan. Yookaan ammoo onna haa jedhan. Ani fi harka qabaate. Keef ofii harka qabaan maali? Eessa? Eessa? Piraankis godhaa jira koo. Wallaa piraanki, wallaa piraanki. Koo piraankis godhaa jira. Si piraankis godhaa jira. Hordoftoota keenya argitanii jirtanii imaar kutee jira. Faanallee gadi ba'ee naa dhaabachuu didee ima kutee dhugaa dubbachuudhaaf inni jechaadha an lubbuu waa'ee lubbuu namaatii kootu yeroo jedhu jechaadha rifannootaan fiigaa dhufaa ture. Yeroo as ga'e illee ammoo gara dhumaa irratti akkuma isin agartan haga waajjirri poolisaa haga poolisni dhufuuf as taa'uu qabda maal maal yeroo jedhu ahaa mucaan kun adaa ani isa baasuu dhufe inni ammoo yakka keessa na seensisuudhaaf deema kan jedhu imana jala kutechaadha ni araarfadhaani piraankii ta'ullee itti himee jira garuu afaan na bira hin dhaabanne ima kutechaadha. Maaliif dhugaa dubbachuudhaaf inni waan akkana aan irratti dalaga jedheeti takko waan hin yaanneef na harkaa kute. Kana isiniin jedhaa warri viidiyoo kana jaallattan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jedhaa viidiyoo kana yoo inni naan eeyyame gadhiisaa yoo inni naan eeyyamin osoo hin argin haftu jechaadha. Waan hanga ammaa nu daawwattaniif galatooma ulfaadhaa isiniin jedhaa nagaan nu tura.